Akkam jirtan daawwattoota keenya, fayyaa qabdanii, nagaa qabdanii? Har'aas viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoo ajaa'ibaa qabnee dhufnee jira. Viidiyoo kana keessatti waan adda addaa ilaalla. Wanni ilaallu takka, dhiyoo tana hayyoonni saba keenyaatii fi saba biraa wal ta'anii marii addaa gaggeessu jiran. Marii sun irrattis bu'aa isaatii fi faayidaa isaa wajjin ilaalla. Ammas deemnee kalammadaa kan laallu, uummanni sirna keessa jiru amma nama miidhu jiru, nama ajjeesu, uummata keenya irratti balaa geessu jiru, mana irraa balleessu, dhufanii mana isaanii irraa jiisuun itti gaafatamanii booda hundi isaanii seeraan gaafatamanii, warri haqa isaa dhabes haqa isaanii harkataa tan jala muraa beekaa. Kanaas hayyoota keenya irratti dhageenya. Ammas deebinee sadaffaa, Jawaar Mohaammed ammas maal jaa? Taphni dhumee jira jedha. Daqiiqaa 85 ol deemu jira. Ammallee isaan goolii irratti maanoo ofirra tuquun hin dhiisanii. Isaan gidee kubbaa maanoo ofirra tuqan, nutis kubbaa harkaa fuunee gool laquun hin dhiisnuu jaa. Anaa miti kana kajoo Jawaar afaan isaarraa dhageessan. Mee waliin ilaallaa, viidiyoo ajaa'ibaa ilaallaa. Mee let's go, na faana turaa, viidiyoo takka takkaan dhageeffannaa. ከዚህ በፊት የተፈጸሙ ስህተቶች፣ ከዚህ በፊት ያመለጡ እድሎች እንዳይደገሙ ከአሁኑ በንድፈ ሀሳብ ደረጃም በጠለቅ ብሎም መወያየት አስፈላጊነት ላይ ሰፊ ውይይት ነው ያለን። እኔ በእኔ ግምገማ ውይይቱ ከጠበቅኩት በላይ ሆኖ ነው ያገኘሁት። Testament የሀገራችን የፖለቲካ ልሂቅ የፖለቲካ maturity ከፍ ያለ መሆኑን የተረዳሁበት ነው። Sensitive የሚባሉ፣ ድሮ ቢሆን ኖሮ ከማጨቃጨቅ አልፈው ሊበሳቱ የሚችሉ ጉዳዮች ላይ በድፍረት፣ በጥንቃቄ፣ በብስለት ውይይት የተካሄደበት ነበረ። እኔ በጣም ደስተኛ ነበርኩ። Daawwattoota keenya, akkuma dhageessanitti hayyuu keenya jabaa Jawaar Mohaammed maal jedhaa? Hedduun irraa gammadee, hedduun dasana jee, akkaan na deemti uummanni hayyoonni biyya keenya hangam takka akka fedhii qaban haala biyya keenya irratti tolchuu fi karaa nagayaan deemuuf. Ani isaan taa'ee akkanatti haasa'uu kiyyaaf gammachuun qaba jee nu dhageessanii jirtan. Garuu muummichi biyyaatii, muummichi biyya keenyaa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedii fi uummanni biraa, uummanni kun yoo wal gara waliin dhiisanii, waliin nyaata wal nyaatanii wal fixanii, mee paarlaamaa irratti Dr. Abiy Ahmed waan dubbatanii mee waliin dhaggeeffannee as deebiname. እንደዚህ አይነት አራምባና ቆቦ ቢሰበሰብ የገረወይና ማዕት ውጤት ያመጣሉ ያላችሁ ቢኖር ድምፅ ብቻ ነው። በማህበራዊ ድረገጽ ስብሰባ ያደርጋሉ፣ ሰላም እያደፈረሱ ሰላም ይላሉ የተባለው እኔ በተለየ መንገድ ነው የማየው። ባለፈው ዓመት በጣም ያስደሰተኝ የተቃዋሚዎቻችን እንቅስቃሴ ድረ ገጽ የነበረው ስብሰባ ነው። ምክንያቱም በአማርኛ መደመርን አንቀበልም ብለው መደመር in action ስላሳዩ ማለት ነው። እኛ ያልነው እኮ የኢትዮጵያን ጉዳይ ፋኖም፣ ሸኔም፣ ወያኔም ማንኛውም ሰው ይነጋገር፣ በኢትዮጵያ ጉዳይ እንነጋገር፣ አብረን እንስራ ነው። ሸኔ በፍጹም አይታሰብም፣ እንዴት ከአማራ ጋር ስራ ይታሰባል ብሎ ወጋን። ከአማራ ጋር ስብሰባ ተቀመጠ። ፋኖ እንዴት ሸኔን አትገሉትም? እናንተ ራሱ ሸኔ ናችሁ አለን። ከሸኔ አውራ ጋር ተቀመጠ። ስብሃትን ለምን ትፈታላችሁ ብሎ ጮኸ። ስብሃት ጋር ተቀመጠ። መደመር ይኸው ነው በቃ። Akkuma agartanitti inni aareetii paarlaamaa keessatti haasa'u ture. Haala kanaan maal jee inni? Shanee wajjinis haasa'e, kaantu haaraa, kaantu haasawaa no, isaan takka takkaan hin feenu, hunda bakka takkatti waa'ee biyya keenyaa nuun gaajanii irratti haasa'uu fedhanii, hundi isaanii bakka takka ta'anii. Maaliif? Faannoon osoo gaafii qabu, WBOnis gaafii qaba, kaanis gaafii qaba, kaanis gaafii qaba. Gaafii kana akkaataa isaan itti gaafachuu qabanii fi akkaataa deebii itti argachuu danda'anii fi akkaataa isaan itti deemuu qaban seera mataa isaanii katumatuun eenyu isaanuma hundaatu walirra taa'ee akka itti wal amantiin dhuftuuf, because politika keessa wal amantiin hin dhufne, amantiin hedduu guddaa wal amanuun. Kanaafuu hundi isaanii bakka takka ta'anii seera mataa isaanii hin tubanne, ati akka fitti ajaju hin ta'u. Abiyyi maali? Hanga kana anaas rabee kana biyya bulchinis rabee hanga kana. እና ummata amma achi keessatti politika ummata siyaasaa kana keessa jiru keessaaf ummata kana seera mataa isaanii kan isaan qabuu danda'u jira, kan isaan itti amanan, kan isaan ifiif tumatan, nuuf ta'a jedhanii, hundi isaanii bakka takka ta'anii nuuf ta'a jedhanii kan tumatan, seera suniin deemuu fedhan, kan barbaadan seera suni. Nutis uummanni biyya kanaa kan barbaadnu seera suni. Innaa waan biraatiin miti malee ati kanaa wajjin haasofte sabaatii siitee no namaa fi kaaniif kaan wajjin haasa'uu osoo hin ta'in, akka biyyatti akka nuun gaa jettanii bakka takka akka teessanii haasofitanii furmaata fiddan feena. Maaliif marii kana gizee galan atis affeeramtee turte, ati turraafi malee Dr. Abiy. Mee viidiyoo biratti adeemnu. አብይን ለማስወገድ ብቻ አይደለም። That's small part of it። 90% አብይ ሰኞ ከተወገደ ከማክሰኞ ጀምሮ ያለውን የሽግግር ዘመን አንደኛ አሁን ያሉ ግጭቶች እንዳይባባሱ፣ አብይ በተወገደ በማግስቱ የአፈሙዝ ላንቃ እንዲዘጋ ማስቻል አለብን። አብይ በተወገደ ማግስት ወጣቶቻችንን፣ ወንድሞቻችን ወደ ጫካ የመሩ የፖለቲካ ጥያቄዎች በፖለቲካ ምህዳርና በፖለቲካ መድረክ መፈታት እንደሚችሉ ዛሬውኑ መስማማት፣ መሰማማት፣ መተባበር ላይ መድረስ መቻል አለብን። እና አሁን እየሞከርን ያለ ነው በይፋም በምናደርጋቸው ውይይቶች፣ በውስጥም ከተለያዩ ማህበረሰቦች ጋር እያደረግን ያለ ነው ውይይት ይሄንን ያማክልና እዚህ ላይ ያነጣጠረ ነው። እኔም ባለኝ ልምድም፣ ባለኝ እውቀትም፣ ባለኝ ተመሳሳይነትም ይሄ ዓላማ ወደፊት መሄዱ ለህዝባችን፣ ለሀገራችን፣ ለሁሉ ስታገለል ለነበረው የኦሮሞ ህዝብም፣ ሀገራችን ውስጥ ላለው ሁሉም ህዝብም፣ even ለጎረቤቶቻችንም። ምክንያቱም ዛሬ የኢትዮጵያ ጉዳይ የኢትዮጵያ ብቻ አይደለም፣ ጎረቤቶቻችንን ነካክቷል። አብይ ዛሬ እጁን ሱዳን ውስጥ ከቷል። ከኤርትራ ጋር ፍጥጫ ውስጥ ነው ያለው። ከሶማሊያ ጋር ፍጥጫ ውስጥ ነው ያለው። ከጅቡቲ ጋር ራሱ ተቃቅሯል። እነዚህ ሁሉ ሀገሮች አይናቸው ዛሬ አብይ በተወገደ ማግስት ሀገር ከፈነዳች እንደ ጎርፍ ሊያጥለቀልቀን ይችላል የሚል ስጋት ስላላቸው፣ ለእነሱ ራሱ assurance መስጠት የሚቻለው በአንድ ግለሰብ፣ በአንድ ወገን ሳይሆን ሁሉም መደማመጥና መተባበር ሲችል ብቻ Daawwattoota ነው። keenya, waamichi kun yeroo dura uummata siyaasaa biyya sun keessa jiru hundaaf dhiyeessan. Egaa dhiyeessan booda mootummaallee keessa jira, mootummaa fi uummanni tokko tokko ni didan, warri fudhatees ni jira, kan fudhatees itti deemu jira. Amma duraan hundi keenya bakka takka taaneeti siyaasa biyya keenya kabadee kana tolchinaa jedhan, waraana dhaabnaa, karaa nagaya deemnaa jaanii turan. Abiyyi faa warri didan ni didan, san booda warra kun itti deeman jechuudha. Eega itti deeman booda Abiyyi paarlaamaa keessatti anjama akkanatti godhee galee akkuma reefu agartanitti. Maaliif biyyi teenya ammaan tana yoo deebitee nasiib carraa adda battanamiitiin adda battanii biyya isaanii jiraachuu illee hin qaban. Yugoslaaviyaa jechuun warra akka Hangarii fi Krooshiyaa fi Bosniyaa fa'aadhaa barbaad biraatii miti. Amma isaan ni jiraatu. Isaan biyyaans akka duraanitti illee deebi'uu jiraachuu baatan jiraachuu jiran. Abba keenya carraa sun illee hin qabanii, akka nama jabanaa fooqirraa kuftee caccabxee siin jaabara. Yaadee jabanaa fooqii shan gubbaa teessee gadi lafa darbite dhash hin jirtu. Inni akkas taatee biyyi teenyaa. Kanaafuu ammaan seera mataa keenyaa tumachuu qabna. Seera mataa keenya irratti akkaataa itti gaaffii gaafachuu qabnu, akkaataa deebisaa keenyatti nu dhufu, ammas waan gaafachuu beeknu sun qopheeffannee gaafachuu qabna. Waan gaafannu sun karaa humnaatiin sun ta'in karaa nagayaatiin. Warri yeroo sun wanni kanan deemus akkaataa itti deebisuu danda'an, akkaataa isaan itti walii obsuu qaban, sun irratti wal amantummaa kana uumuu jiran ammaas ta'anii isaan. Ammas waan takka wanni isin galuu baate, hundi isaanii yaada adda addaa qaban. Even Addis Ababa irratti illee Jawaarii fi Yiliqaal yaada adda addaa qabanii fi Lidatuun. Mee viidiyoo Yiliqaalii fi wanni takka dhaggeeffannamee Jawaar Mohaammed. ፊንፊኔ የኦሮሚያ ዋና ከተማ ናት። ኦሮሞ የተፈናቀለባት ዋና ከተማ ሆነ ግን እንደ ባዕድ የሚታይባት ከተማ ናት። ይሄ በተለይ ለኦሮሚያና ለኦሮሞ ወሳኝ የሆነ ጉዳይ ከመሆኑ የተነሳ አቋም ይውሰዱ ከተባለ መውሰዱ ግዴታ ነው። የኦሮሞ ሕዝብ በፊንፊኔ ላይ ያለው የመብት ጥያቄ ከኦሮሚያ የሀገር ባለቤትነት ጥያቄ ተነጥሎ አይታወይም። ፊንፊኔ ትናንትም ዛሬም ነገም የኦሮሞ ሕዝብ ናት ይላል። እንግዲህ ይሄ መግለጫ አለ። እኔ ፊንፊኔ የሚባል ከተማ በኢትዮጵያ ታሪክ አላቅም፣ ኦሮሚያ የሚባል አላቅም ነው ያልኩት። እኔ ፊንፊኔ የሚባል ከተማ የለም አልኩት። በቃ። የኦሮሚያን ፊንፊኔ የኦሮሚያ ዋና ከተማ መሆኗን በግልጽ የማይቀበል ፓርቲ አንድ ቀበሌ አያሸንፍም። አንድ ቀበሌ። Daawwattoota keenya, akkuma dhageessanitti Jawaar maal jedhan? Finfinnee magaalaa guddoo Oromiyaati jedhan. Yiliqaaloo maal jaa seenaa keessattis hin dhageenye akka Finfinnee magaalaa guddoo Oromiyaa taate beekuu jaa. Ammas Jawaar maal jee, even namni Finfinnee magaalaa guddittii Oromiyaa jennaan mannee kaardii takka Oromiyaa keessatti harkatu, qabalee takka keessatti harkatu jee amana. Amma nuti ka barbaannu isaan lamaanuu yaada adda addaa qaban. Nuti ka barbaannu Jawaar yaada isaa kana dhufee humnaan osoo hin ta'in, Yiliqaalis yaada isaa kana dhufee humna waraanaan osoo hin ta'in, isaan lamaanuu seera mataa isaanii keessatti gabbahanii haasawanii, irra wal mari'atanii, irra wal karakkaranii, nu duratti, ija keenya duratti, foddaatiifitti san booda nu amansiisan, nutiitu dhaqee san booda filatan. Yiliqaal katabaa ala godhuu danda'u nuti anaa fi isini dheenee filannoo jechuudha. Maaliif seeraa jira gaa. Amma nama amma zamana kaasee minaamin jaamee nama gurguddaati isin akkana jaan kan hunda booda seeraa ala ka godhuu qabu, tabaa ala ka godhuu dandeessun isini mircaa kaardiitiin. Maaliif bittii seera jirtu keessatti abbaan fedhe waan fedhe wanni yoo jee kara takka deemuu hin danda'u, humnaan deemuu hin danda'u, seeraa isa qaba. Jawaar yaada isaa humnaan osoo hin ta'in seeraan gaafatee, san booda uummata isaa amansiisee, akkasitti uummanni isaa isa filate jechuudha. Lidatoonnis akkasumatti, kaanis akkasitti. Amma sunidha karaa barbaadan malee ani waan yaadni kiyya sirriidha, yaadni kiyya sirrii waan ta'eef humnaan hin godhaa miti. Yaadni kiyya waan fedhe ta'uu danda'a, waan feete sun kan godhuu dandeessu garuu seeraa fi seeraan qofa. Kanaaf mee olaantummaan seeraa kabajamuu kan jennuuf. Innaa mee viidiyoo biratti deemna, faana tura. ትንሽ ሚናችንን በደንብ ያለመረዳት ጉዳይ አለ። አጀንዳ የማስታረቅ ስራ አይደለም እኛ የምንሰራው። ቅድም እንደተባለው ምናልባት እኔና ጀዋር ወይም ደግሞ እኔና አቶ አባይ አንዳንዱ እድሜ ልካችንም ብንወያይ የማንተማመንበት ነገር ሊሆን ይችላል። ትውልድም ይዞት ሊቀጥል የሚችል ልዩነት ሊሆን ይችላል። ነገ ከነገ ወዲያ እኮ ኢትዮጵያ ወደ አስተማማኝ እና ዘላቂ የሰላም ሂደት ብትገባ እኮ እዚህ ውስጥ የምታዩን ኃይሎች የተለያየ ፓርቲ ተወካዮች ሆነን እርስ በርስ የፖለቲካ ትግል የምናደርግ ኃይሎች ነን እና ልዩነት የግድ ቀድሞ መታረቅ ያለበት ጉዳይ አይደለም። ሊታረቅም አይችልም አንዳንዱ ልዩነት። ዋናው ነገር ምንድን ነው? ከዚህ በኋላ ያሉንን የፖለቲካ ልዩነቶችና ቅራኔዎች በፍጹም በፍጹም በኃይልና በጦርነት መንገድ መፍታት የለብንም። Daawwattoota keenya, amma waan inni amma lammaa asoo ture, I think Lidatu Ayyaala ibsee jira na fakkaata. Maaliif biyyi keenya yoo biru nagaya taate, waa hunda poolitikaa biyya kanaa yoo tolchine, akka nuti irra teenyutti anaa fi Jawaar faan baroo dhufee wal mormuu danda'u. Na filadhaa jiruuf. San booda anaaf itti deemnee isaan filannee kabar barnee achi gubbaa kaa'anne jechuudha. እና tana kanaan isin himuu fedha, mee viidiyoo biratti jecha deemu. ያን ማድረግ አንችልም። ስለዚህ አገዛዝ ተወግዶ፣ ዘላቂ ሰላም ሰፍኖ፣ ጦርነት ተወግዶ አዲስ የሽግግር ሂደት ሲጀመር የሽግግር ፍትህ መኖር አለ። ማናችንም ላጠፋነው ጥፋት ተጠያቂ መሆን አለብን። በዚህ መተማመን አለብን። አይ ተጠያቂ መሆን የለብኝም የሚል አካል ካለ የዚህ ስብስብ አካል ይሆናል የሚል እምነት የለኝም። ሁላችንም ያን ኃላፊነት ወስደን፣ ሁላችንም ከእኔ ጀምሮ በነበረን የፖለቲካ ትግል ቆይታ በህግ ሊያስጠይቀን የሚገባ ስህተት፣ ወንጀል ካለ ሁላችንም መጠየቅ አለብን። ያ ተጠያቂነት ግን መቼ ነው የሚሆነው? በሽግግር ዘመን በሚካሄድ የሽግግር ጊዜ ፍትህ። አይ አሁን ይሄ ችግር እስካለ ድረስ አንገናኝም ካልን ምርጫው አንድ ነው። አገዛዙ ይቀጥላል፣ ኢትዮጵያም ትፈርሳለች፣ ህዝቡ ይታረቃል። በዛ ደረጃ ያለ ችግር ሆኖብን እንጂ አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ የተረጋጋ የፖለቲካ ሁኔታ ቢኖር አንዳችን ከሌላችን ጋር ጭራሽ መገናኘትም ላንፈልግ እንችላለን። Daawwattoota keenya, akkuma dhageessanitti gizee biitii nagaya taate, sirni haqaa dhufee, sirni abbaa irree kun kutee, waraanni dhaabbatee, yeroo coomsaa keessatti namayyuu balleessaa balleesseef itti gaafatama. Lubbuun irraa harca'uu jirtu uummata miskiina mana irraa diigamu, warra haqa namaa nyaatee, warra haqa dhabeefis haqni isaanii bahaa, warri haqa namaa nyaatames seeraan itti gaafatama jechuudha. Tana jala muraa beekaa. Tanaaf if eeggadhaa. Namni amma waa balleessan gamanaas gamanaas ilaalaa deemaaf hin jennu. Uummanni kasan kan yeroo hunda hojii jiraatan. Mootummaan warra har'a dhufee boru kan biraa deemu. Hanqumrii teessan keessatti mootummaa meeqaa kotee Hayilemaariyaam agartan, Mallas agartan, Abiyyi dhufe. Abiyyis borii deema. Kanaafuu uummata kana gidan uummata keessan ammallee keessa jiraa jirtan, uummata keessan eeggachuu qabdan, laallachuu qabdan, uummata keessan wanni godhachuu qabdan. Abbaan fedhee seeraan ni gaafatama gizee seerri haqaa dhufetti. እና tanaas ni ijoo fadhamee viidiyoo dhumarratti adeemnu afaan ይወድቃል። ይሄ 50 30 20 የምለው ነገር አለ። ብንተወው ራሱ የሚወድቅ ስርዓት ነው። So ይሄ ወከባ ብዙም አያሳስበኝም። እኛም ስራችንን እንሰራለን። Defensive ላይ ናቸው አሁን እነሱ። 85ኛ ደቂቃ ውስጥ ነው ያለነው ወይም maybe ከዛ በላይ። በየሰከንዷ ጎሉ ላይ ማኖ ይነካሉ። Because we are keeping pressure on them። እኛ ኳሷን ማስገባቱን እንቀጥላለን። መጨረሻ ላይ ፊሽካው ይነፋል። ከፊሽካው በኋላ ደግሞ ሌላ ነገር ይመጣል ማለት ነው። አመሰግናለሁ። Daawwattoota keenya, akkuma dhageessan Jawaar Mohaammed maal jee? Hayyuu siyaasaa Oromoo, mootummaa kana yoo nuti dhiisnee ni kufa, yoo nuti dhiisnee. Amma isaan ifti fa'uu jiran si galee ifti kalaakaluu jiran akkana nuti Abbaay bira dhaqanii footoo kan dirqam dicii biratti bakka faabrikaa madaabaraatti si galee ምናምን jedhanii amma kontiraata dhiyoo sana faramuu jiran. No, akkasii miti siistamni saayiba kiyya Abiyya, akkasii miti dubbiin. እና hanga isaan maanoo tuqanii gola biratti nuti gola itti laquun dhiisnu jee. Eenyu kajee? Jawaar Mohammadii. Taphni daqiiqaa 65 ol deemu jira jee. Hanga fiishkaan afuufamutti nuti gola laquun dhiisnu. San booda egaa fiishkaan afuufame boodas uummata hayyoota wajjin mari'achuu jiran. Waa'ee bareedaa biyya dhufu jira, sirna bareedaadha. Hayyoota kasan dhaggeeffadhaa, ammallee irra deebiin dhaggeeffadhaa. Qaama ni beekaa, shakkii qabna, ግን teenyee dhaggeeffachuu qabna hundi keenya. Waa'ee biyya keenyatti nuti teenyee yoo irratti haasa'uu baanne, yoo irratti gaggaafachuu baanne, akkamii biyya keenya sirreessina? Tana nageen naa tura. Viidiyoo kun yoo isinitti toles subscribe naa godhaa, like is naa godhaa, yaada qabatanis comment ii jiranaaf kaayaa. Hedduu galatoomaa, hedduu isin jaalladha.